السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummanni muslimaa fuula addunyaa irra jirtan hundu salaamtaan jaalalaa tan Majlisa Nuural Islaam irraa bubbiftu Dooyaa Istiidiyoo irraan isin haadha qabdu. Majlisni Nuural Islaam kan sheeka keenya guddaa, abbaa darasoota kumaatama, beekaa fi hayyuu islaamaa, kan ilmi islaamaa baruu fi barsiisuu keessatti rakkoo hadhooytuu meeqa dabarse, abbaa fanniiwwan hedduu kan ta'e Sheek Abdallaa Hasan yookaan Sheek Abdallaa Horootiin beekamu, har'a jabduutu nu mudate, ummanni muslimaa nutti dirmadhaa isiniin jedha. Majlisni Nuural Islaam Harargee Bahaa magaalaa Maayaatti kan hundeeffame, darasoota hedduu barsiisaa jiru. Kanaan duras mana dhiphaa darasoota baachuu hin dandeenye keessatti barsiisaa osoo jiru, amma sanumaahuu pilaanni daandii irra dhufe diigamuuf murtaawee guyyaa eeggachaa jira. Kanaaf caayaa ilmi islaamaa, gaaddisa darasoota, warshaa ulamaa'ota boruu kana deeggarsa keessanii nurratti ijaaraa jenne, eega rabbiitii isin abdanne, sagantaa guddaa toora onlaayinaatiin qabanne gara keessan dhufne alaa nu galchaa isiniin jenna jedhu. Eyyeen, ustaazota keenya kabajamu kan markazootaa fi gamtaalee garaa garaa keessatti argamtan, kan Majlisa Nuural Islaam beektanii fi hin beeynes, kan bahaa fi dhihaa, kaabaa fi kibbarraa, kan alaaf biyya keessa jirtan hundu barattoota keessanii waliin akka dhuftanii gaaddisaa fi madda ilmii islaamaa kan nurratti diigame kana nuuf ijaartan kabajaa fi jaalala obbolummaa islaamaatiin, akkasuma kabajaaf sadarkaa ilmii fi barattoonni ilmii qabuun isin afeerree jirra. Hadaraa nurraa hin hafinaa isiniin jenna. Guyyaan Diiseembar 28 2025, Rajaba 8 1447 akka Itoophiyaatti Tisaas 20 2018, iddoon aappii immoo markaza Jaami'ul Uluum irratti. Keessummoonni kabajaa, ulamaa'otaa fi ustaazonni hedduun afeeramanii jiru. Isaan keessa Sheek Muusaa Su'aalaa, Sheek Jamaal Arattanyaa, Sheek Amiin Ibro, Sheek Muhammad Arroole, Ustaaz Ibsaa Hasan, Sheek Usmaan Durri, Sheek Liyaas Abbaas, Sheek Alii Jimma, Sheek Naasir Jimma, Munshid Anas Muhammad, yoom kana qofa, Munshid Tuuji Abdul Jabbaar, Munshid Najjaash Muhammadii fi kan biroos hedduun afeeramanii jiru. Waliin taane caayaa ilmi, oomisha daa'iwwanii fi ulamaa'ota boruu kan ta'e Majlisa Nuural Islaam kan sheeka keenya kabajamaaf jaalatamaa Sheek Abdallaa Horo kan Sheek Abdallaa Hasaniin hundeeffame haa ijaarruu isiniin jenna. Odeeffannoo dabalataa kan Majlisa Nuural Islaam irraa argachuuf 09 75 74 95 14, 09 91 76 64 42 nu qunnamuu dandeessu isiniin jedhu. Afeerraan ulfina, ulfeeffamaan afeeramaa, waamicha islaamaa awwaachuun dirqama, hadiisaan nuuf hima, ustaazota keenya nu boonsuun arruma. Nashiidaa, beeksisa, walaloo, shahaadaa, intarviiyuu ustaazaa fi barattoota hunda argachuuf Dooyaa Istiidiyoo qunnamaa. Galatooma. Majlisa keenya, yaa majlisa keenya, seenaan kee guddaa, yaa raabsaa nageenya, farra doofummaa, burqaa qaroomaa nuuf taatee jirta ifaa jireenyaa. ولم يرفع سقوفها. Fakkeenyaan siidhaa, gombisaan siidhaa hin gombisin.